Badde. Maal ta'e badde? Ati badde. Galuun barbaada. Gali ka. Jimmi maal ta'e naan Ani badde? lubbuun kan koo waa badu. Lubbuun kan Qabeenya koo kan badu. koo dhabeera. Biyya kan kootti galuun barbaada. Isin warri haftanii jiraataftanu biyya Oromiyaa keessatti yeroo Oromoon hiriira ba'ee hiriira ba'a. Waan ijoolleen Oromoon hojjetanii waan jaraa wajjiniin badde. Maal ta'e badde? Ati badde. Galuun barbaada. Gali ka. Jimmi maal ta'e naan Ani badde? lubbuun kan koo waa badu. Lubbuun kan Qabeenya koo kan badu. koo dhabeera. Biyya kan kootti galuun barbaada. Isin warri haftanii jiraataftanu biyya Oromiyaa keessatti yeroo Oromoon hiriira ba'ee hiriira ba'a. Waan ijoolleen Oromoon hojjetanii waan jaraa wajjiniin adeemsa jaraa wajjiniin sirriitti deemuu qabdu. Yoo biyya kana keessa nan jiraadha jedhanii duraan balleessineerra hin moone jennee mo'atamneerra. Kanaa jennaanii bakka oolanurraa bakka bulantu caala waan ta'ee jennaanii kanaan booda waan qeerroon jette ittiin bullee jiraachuu. Sanammoo yoo ta'e immoo isaayyuu mosichi anummaa duriyyuu beeka. Amma ijoolleen kan koo sun beekanii dhaqanii qunxaa uffatanii jiraatu. Tibarta. Nagaatti. Ilmaan baddeetti. Maal maal taate eessa deemta? Maal ishee peestaaliidhaan dhufte shantaa fidu. Kan kooti. Kan keeti peestaaliidhaan dhufte sadii dhuftee hin galtu. Nagaadhaan lubbuu kootiin ba'uun barbaada. Silaatti hin dalagu, si kenni hin dalagu. Kenni. Baddeetti jimmaan. Jimmisa durii. Ati badde jimmaan hin badde Jimmaan dhibee guutuu badde. jiraatti. Ati Waggaa 48n waggaa 40 keessa jiraadheen idimee kan koo waggaa 48tti waan takka hin arginin arge. Ganaa argita. Ganaa argita. Warri as keessatti maqaa Oromootiin afaan Oromoo sobdanii dubbattanii of gurguraa baatan, Oromoo gurguraa baatan, maallaqaaf jettanii wuhiin keessan ganaa tokko tokkoon keessan naannoo Oromiyaa keessa Nagaatti deebi'e. nagaatti jimmi badde. Deem. Anis nan gala biyya Bahi irraa. koo. Deem. Jimmaan koo hin baddu inuma jiraatti nuuf jiraadhaa galtuuf yartuun nu keessaa baate malee jimmi waan badduuf hin qabdu biyyi jimmi biyya jaalalaati sabaaf sablammoota hundayyuu akka Oromiyaa guututti kan hammannee jiraannudha. Qeerroon Oromiyaa hundi kan keessaniyyuu galatooma akkuma jarri diinni kan keenya waan hin taane tarkaanfii nurratti fudhataaranu nus akkuma jarri garaa nu gubani haala kanaan tarkaanfii irratti fudhannee garaa jaraa gubuu qabna keessattuu qeerroon Oromiyaa hundi kan keessan galatoomaa qeerroon Jimmaa immoo baay'ee nu boonsitaniittu galatoomaa warri kuulloo Jimmaa jettan immoo kuullattanii hin bareedina Jimmaan sabboonnaa sabboontittii baay'ee of keessaa qabaa nama tokko jettanii nama hunda hin arrabsina abbaan nama barbaadan arrabsuu barbaadan nama sana arrabsaa malee Jimmaan bakka buuftanii hin arrabsina. Dhugaa kee jette obboleettii. Sii galte dubbiin reefu. Naannoo Oromiyaa keessa beerii beerasabii meeqa keessa jira. Ha jiraatu garuu Oromoo duukaa rakkoo Oromoo duukaa dhaabbatee bal'ina Oromoo duukaa Qabsaan hin kufaa, qabsoon itti fufaa, daawon biltsiginnaa. Badde. Maal ta'e badde? Ati badde. Galuun barbaada. Gali ka. Jimmi maal ta'e naan Ani badde? lubbuun kan koo waa badu. Lubbuun kan Qabeenya koo kan badu. koo dhabeera. Biyya kan kootti galuun barbaada. Isin warri haftanii jiraataftanu biyya Oromiyaa keessatti yeroo Oromoon hiriira ba'ee hiriira ba'a. Waan ijoolleen Oromoon hojjetanii waan jaraa wajjiniin adeemsa jaraa wajjiniin sirriitti deemuu qabdu. Yoo biyya kana keessa nan jiraadha jedhanii duraan balleessineerra hin moone jennee mo'atamneerra. Kanaa jennaanii bakka oolanurraa bakka bulantu caala waan ta'ee jennaanii kanaan booda waan qeerroon jette ittiin bullee jiraachuu. Sanammoo yoo ta'e immoo isaayyuu mosichi anummaa duriyyuu beeka. Amma ijoolleen kan koo sun beekanii dhaqanii qunxaa uffatanii jiraatu. Tibarta. Nagaatti. Ilmaan baddeetti. Maal maal taate eessa deemta? Maal ishee peestaaliidhaan dhufte shantaa fidu. Kan kooti. Kan keeti peestaaliidhaan dhufte sadii dhuftee hin galtu. Nagaadhaan lubbuu kootiin ba'uun barbaada. Silaatti hin dalagu, si kenni hin dalagu. Kenni. Baddeetti jimmaan. Jimmisa durii. Ati badde jimmaan hin badde Jimmaan dhibee badde. guutuu jiraatti. Ati Waggaa 48n waggaa 40 keessa jiraadheen idimee kan koo waggaa 48tti waan takka hin arginin arge. Ganaa argita. Ganaa argita. Warri as keessatti maqaa Oromootiin afaan Oromoo sobdanii dubbattanii of gurguraa baatan, Oromoo gurguraa baatan, maallaqaaf jettanii Guuhiin keessan ganaa tokko tokkoon keessan naannoo Oromiyaa keessa Nagaatti deebi'e. nagaatti jimmi badee. Deem. Anis nan gala biyya. Bahi nurraa. Deem. Jimmaan koo hin baddu, inuma jiraatti, nuuf jiraadhaa, galtuuf yartuun nu keessaa baate malee jimmi waan badduuf hin qabdu. Biyyi jimmi biyya jaalalaati. Sabaaf sablammoota hundayyuu akka Oromiyaa guututti kan hammannee jiraannudha. Qeerroon Oromiyaa hundi kan keessaniyyuu galatooma. Akkuma jarri diinni kan keenya waan hin taane tarkaanfii nurratti fudhataaranu, nus akkuma jarri garaa nu gubani haala kanaan tarkaanfii irratti fudhannee garaa jaraa gubuu qabna. Keessattuu qeerroon Oromiyaa hundi kan keessan galatoomaa. Qeerroon Jimmaa immoo baay'ee nu boonsitaniittu, galatoomaa. Warri kuulloo Jimmaa jettan immoo kuullattanii hin bareedina. Jimmaan sabboonnaa sabboontittii baay'ee of keessaa qabaa. Nama tokko jettanii nama hunda hin arrabsina. Abbaan nama barbaadan arrabsuu barbaadan nama sana arrabsaa malee Jimmaan bakka buuftanii hin arrabsina. Dhugaa kee jette obboleettii. Sii galte dubbiin reefu. Naannoo Oromiyaa keessa beerii beeresabii meeqa keessa jira. Ha jiraatu garuu Oromoo duukaa, rakkoo Oromoo duukaa dhaabbatee, bal'ina Oromoo duukaa. Qabsaan hin kufaa, qabsoon itti fufaa. Daawon biltsiginnaa.